أي يا همنا أكان مقوتي قرباوني نيسي مرخنا dubartii mana kana gubdeedhaan qaamatte ani dubartittii kan eekooti oofuun qaba birrii mucaa koo biyya alaa deemte ani mucaa koo abbaa maleen guddise ani mucaa koo haadha ishii bakka haadhaa ta'ee bakka hundumaa bakka waan hundumaa ta'ee mucaa koo guddise addunyaa biyyi na beeka humni dadhabee jedhee jennaani ijoollee koo deemaa hojjetadhaa isinis haadha keessanoota egaa guyyaan otoo garaan adda naman baasiin iddoo boqonnaa deemtee mucaan koo kanarraan kan ka'ee deemeen hojjetadha abbaa koo jettee kaatee deemte ani humni koo dadhabaa egaa afachu fuudhe mucaa koo egaa tumna qabdi jedhe birrii biyya alaatii dhufu lafa bite jetti nan godhe jetti kana mucaa koo maal tokko kaatee barana yoo shinnatti dawwaltu jira haati fedhasaa waanuma lafa sii bittee mana sii ijaartee jedhe ani badee fedhasaa yaa humna haadha dhabuu bannaa haadha dhabduu wayyaa jedhan gurbaa intaa'uniiti kana wajjin qeekoon teessu hin teessu haati gololee si haa balleessitu gololeetti si haa balleessitu golgolte maaliniitiin firdii maaliniitiin waaqan sodaan kan naman safeeffan kan waaqan sodaanne maali ishiin abbo hirriba dhabdee dhala koo dugdi citee biyya harabaatti haa tormaa ija keessa laalte hirriba malee dugdaa cittee fiddee muuyaa koffiyyaana naatillee bixxa baqanattiin taa'i gadi narra angobini mucaa koo biyya alaatii birrii hergitu unyaattiin fitte eekootii deemuu qabda eessa jiratta bilbila qoy yaaluu haati fedhasaa mana kee jirti eessa dhaqxa maal barbaaduu meeqan qabu haala manaa koo ballaxachi koo baalishii kuni boo edasi balleessitu haati gololee waan good ni badeeniitii qee kana birrii mucaa koo dadhabbii mucaa koo edaashiin huqqubiin galee soofaa bite jetti ana sii beeka maal bareedee beektan boorsaan kun mucaa koshii yuunivarsiitii barattu kan bitee dhufe haadholee koo birrii yoo ta'e biyya arabaatii dhufa maal rakkoon jira birriin biyya arabaatii nuu dhufa galata rabbii mucaan koo haa barattu jaarsi cee kana barin beeku waan manan bitu waan manan godhu beeku amma kan jedheeni mana biteedhaa fi lafa biteefiidhaan jedhe dhimma isatu mana duwwaatti na fuudhe isatu akka
inni mana duwwaatti na fuudhe. Amma immoo mucaan koo immoo seeraan manaa barachuu qabdi. Kan sabiyyaa alaatti ergatee asii mana bittee fi jedha. Mana bittee fi jedha. Maal jedha? Otoo humna qabaate inni bara otoo humna qabaate iskiriptoo ishii kana nan bichisiisuu siin jedhe. Amma mucaan koo akkatti sammuu ishiitiin baratte suuqii dhaqee kun akkanatti qeeqxee fi lakan mataatti kaawwatanaa dhale. Isa kana innoo manastirii fakkaataa sila lakkaa. Ishi beekaadha koo waan ijoollee bara kanaa samataatiin aan jedhaninnaan bitu samataatti kaawwatanii. Bortuun kanaafan bu'aa jette mucaan koo. Naannaashiin damooza ergituu maal bittee jennaan lafa biteeraan jedhe amma irratti jaarsisaan jira lafa biteeraa mana irratti jaarsisaan jira homa rakkoon hin jiru kana tanqateen jedhe achi keessaa kun haadholeen xinnoo tokko baankii ta'e maqaa gurraa irratti jedhani gara kun haadholee kan mucaan koo qabattee iskabdhaafaa jedhe hin bareedu yaa bareeda shi laali akka jaarsicha naannoos kanammoo ofiifan bitadhe kan birrii keessa kaawwadha ana ofiifan bitadhe kana mucaa koo ofiifan bitadhe kana ofiifan bitadhe waan beeraati isa kanas ofii koo jaarsi sana hin argu jaarsi sun galuu geesseetti jedha galuu geesseetti jedha mucaa kooti boorsaa lamaan bite ishiin kun ishiin naa kunoo fagootoo hin deemne jette akkanaan jette immoo koo fagootoo hin deemne boorsaan tokko jettee ta'e jedhe ishii kana jettee suuraa natti argisiiste kanallee nan bite mucaa koo ishii yuunivarsiitii barattu tali biyya alaatti birree ergiti yoo dhufte garuu gudiin bahe eenyu natti bilbile yaadoo abbaan fedha sana bilbilee bilbilee maal jedhe kamaalee tan na ari'atamoo anamoo maalinni maalitti himtee suuqee kan naqetti bisiin jedhe icciitii koodeessiin jedhe eeshee maal jettee tole maala nan intalin bilbiltee biyya alabaati akkanaa gootu tole mala naa falikaa jaarsin kana otoo humna qabaate beenni nan teessisuun siin jedhee eessan dhaqa maaloo yaadhaan seenee koo boorsaan nan hafnee kan koo nan hafnee kana nan bitee dhiqatee dhufee isa shineen gadda natti argite keessa maaloo jaarsichi narratti naqee cabakoo hin gamaa oolee maaltu time intalli galuu geesse moo yoo intalli galuu geesse nama guyyaa salaatan bada maaltu jira baankii dumbulloon hin jirtu ani dhufee koo jaarsichi gurbaa manni si bade gurbaa abbaa tolaa gurbaa manni si bade idimeen koo ijji kooshiin argin niitii qee kana dubartittii qee kana ijji kooshiin argin ijji koo akkanuma jettee ijja kootti akka isheen mul'attu hin fedhu dubartittii qee kana nyaattu kan namaa keenya golgolee maali kun maallatti qabe ani humni na deemnaan jaartiin gudinatti fidde mucaa koo qabeenyaa mucaa koo fixxee ani badee atola gurbaa
Gurbaan dhabde malee dura kee. Ay. Niitii kana ari'uun qaba. Yeeteen kun dhaabee qabeenyaa mucaa koo haadha malee guddisee mucaan koo ol jettee tooja namaa ilaaliin deemtee gola haadha ormaatti dugdaa cittee dadhabdu kuni bu'aa tokko dabarfattu jedheen herge barumsa ishii keessa. Kan ishii dhaloon hin baratti kan koo mucaan haadha malee guddatte biyya ormaatti herge. Ani gurbaa. Niitiin kun hin teessu na wajjin hin teessu. Na wajjin hin teessu gurii ishii balleessaa baddu qe'ee kooti adeemtu. Dadhabdee yaa hirriban jettu mucaan koo qoonqoodhaan jettu mudhalle koo. Yeroo hundumaan naan itti bilbilu. Ennaa ijoollee natti xurr godhan ishii silkitti sana. Ennaan itti bilbilu yeroo hundumaa abbaa koo dhufe jetti. Ennaa itti dhufan hin waamu. Boqonaaf tokko natti dubbatte hin beektu mucaan koo. Hamma kana ishiin teessee mucaa ishiitiif qexxii jedhan gudii dhaga'e. Hamma ka'eetaniin mana namaa dhaqee ennaan dhaquu kanatti naa kennii naan jedhani. Kana maalan si beeka'ani. Kunoota kana ijoollee na qabataadhaa jedhee waan akkas jedhu lakki kan mataatii jedhan. Jennaan lakke kun ittiin dubbataman jedhe ittiin isaa akkas jedhan ennaan lakkeedhaan kana fa'aa bittiif jedhan. Ila kun hinaafu maaltu ishee hafasiite kun hinaafu sun hinaafu kanatti isa kana mala akkatti ishiin gootu hin beeku ani. Dhiiqee kana ishiin edaa mucaa ishii ittiin barsiifatti. Ani badee ukkubii nyaadheetanii bitee naan jette soofaa mana kana. Ishi ukkubii isa kam naa nyaattee ukkubii nyaadheen bitee jette. Taariikee. Ani haadha ta'e irratti kayeelee irratti arrabsamee guddisee mucaa koo. Ay dhugaan sin dhiisu niitii qe'ee kana. Yaa salphina koo, yaa salphina koo, yaa salphina koo, yaa salphina koo, yaa salphina koo. Yaa salphina koo, yaa salphina koo. Sanaka. Kuna bilbiladha. Namichichi sinariyaadha jecha. Birrii mucaa nama fite. Golarma waggaa 10 hojjette. Waa tokkotti hin keenyeefi. Ani soofaatti hin galfadhe. Ani soofaan ittiin galfadhe. Soofaa kootti hin galfadhe. Soofaan hin hafne. Wamtuun hin hafne. Namichi kunoo sinariyaadha jedhee. Yaa dhugaan edaa akkatti dhaabachiisuu namatti farada. Maaloo na laala jiila. Dhugaan jallisina. Kunoo namichi narratti naqqa'e. Birrii mucaa namaa fitee. Soofaan manaa nan hafne. Anaatu uffata wanti mana kana maashiniin nan hafne. Wanti baraa nan hafne. Mucaa kooti boorsaan bitaa. Mucaa kooti laaskooppii moo raaskooppiin bitaa. Maal tafe dadhabbii mucaa namaa dhume. Maal fuudha gaana bichee badhaadhaa ari'ate. Hello. Oh, maaloo natti dhiistaa abbaan tola. Intallitti bilbiltee jedhan. Itti bilbilteetu abbaa koo mana koo deemaati. Footoo kaasanaa iddoo mana koo deemaati. Silkii naa bilbilaa jettee. Ani jalaa kaasuun didee. Maalii? Lafa maalii jira? Mana maalii jira? Wayyaa. Maaltu jira? Akkanaa gootu. Anamma gubboo isiin kenna.
والله كنا لفو نما ديميتي mana nama deemiti footoo kaasinaa ergi ani immoo talattan erga abbaattan argisiisa achi immoo dhufneetu mana kee bira dhufneetu ani birrisiifan kenna birri biyyanaa dhufaan rakkatini fala kanana baasamman talittiin galtuddee gaafan talli galte immoo mangistiin duraa fudhate jenna namichi manaan ari'atu itti dhalee qabeenyaa kootti fide waan hundumaa fide namichi taataa maal qaba yoo naariyaata kan miidhamu ana hin humnan qabu si'achi maaltu isa eeggata du'a malee ani ijoollee kooshiin barsiisee birrii mucaa namaatti qaxeetti cafee barsiise otoon hojjedhee barsiise utoon akka dhala kootti shiilaale dhugaan natti farade guyyaa salaa biyyoormaa irraftuu jedhe adole hin nyaattu boqonnaan qabdu birrii mucaa koo fixxee ati niitii naan taatu inteessu mana koo niitii koon taatu mucaan haadha malee abbaan guddisee haadha malee guddiseetti kajeeletti dadhabe birrii ishee fidii naan jedhe eessalli xaga soofaa sattiin galche moo hoggobee nyaadheen jedhe maalitti beekareen mana nama amma footoo naa kaasi lafa namaa footoo naa kaasi intalattan ergaa intalle moo abbaatti argisiisti ennaa sanaatti falan qaban tole maaloo natti niisii jaarsinaa yeetee mana yakaanii koo jaarsinaa dhiisina Inte suqeekan dubartiin kun suqeekan elo ooko dirtaa sinqeeko buuleeko animo jiran abbaan kee maal jette oomaa rakko hin jiru dhalako adi dolaamu adi dolaa maal akkuma dhaqeeti Marokko diyor. Funk. Oh my God. Lafti si bitamera. Manni kuno diratti si ijaarama jira. Ani gatii dadhabbii humna kootiitu mani gadi bu'ee laaluu dhiise malee moo. Mannis laftis irratti si ijaaramaa jira. Ati tola. Maal shakkita? Shakkeera maaliin tale kun maal shakkita? Footoo iyyuu ala qoy fooskoomoo isa jedhan sana iyyuu natti argisiisteetti. Jira. Kan namaa manni moo lafti moo muuza qananii korra sumaa kan akkatti natti haasa'u maal jettaa sumaafan bitee lafas kunoo jettee footoosaa ijoolleen silkii ijoollee keessaan arge manallee natti argisiiste qoy mee qoyaa dhuftu suuqii deette jedhan ani reefumaani asii jaarsummaa wayii namatu walitti weeyyuu asumteenyaa raarsinaan hedduma ishiin addayyuun argine buna wayyaa siinatti duufisteetuma baate hin dhufte foonke oomaayyaa adda inaan abbaan keetoo jiruu qabeenyi keen sumuuniin hin baddu shakke lafa maane mannis kan kee laftis kan kee bite jetteetti hejjeewu taanaan aniif isheen abbaa manaa haadha manaan taanu kaa maaliif biyya ormaa galuu didda hingaa idimee kee deeme waggaa 10 biyya ormaa hojjettee dhala koo kanarra galii wagmaa ragii argi kanarra hingaa jira qabeenyi kee oomaa yaaddayi
aanatu si gaafata. Dhoofni koo dadhabe seerri si gaafata. Yoo seerri dadhabe waaqni si gaafata. Maaliif shakkitaa waa'ee shakkuu kana maaliif jettaati? Maal eenyu sitti eenyu kana jedhe sitti? Ishee immoo lafti kan ishee miti. Otoo argitu dhaabinsa koo harka qal'ummaa koo otoo harka qal'eenya koo otoo argitu natti heerumte. Hojjeteetu namni wajjiniin hojjeteetu qabeenya godhata malee kan namaa saamee mixiintee mucaan koo halkaniif guyyaa hirriba dhabdee golaa dhormaatti laftis kan ishee miti mannis kan ishee miti naan jedhani niitiin qe'ee kanaan teessu kaa hin teessu kaa haati bullukkoo nan bulchiinoo ishiin qe'ee kana teessu hin teessu sin ari'adha hin teessu qabeenya mucaa koo fixxeen teessu.